Oromoon haamu. Oromiyaan haa dhufamtu. Dhugaan Oromoota akka isa baatu. Oromiyaan ta Oromoo haa taatu. Bubbisi salaaman ajin arsiinaa dubbisi. Dhiiraaf isa ture maraaruuf boqqojii asallaa fi roobee hin dubbisne wajjin. Arbaa guutuuf buna gololchaaf tollee. Malqoon biyya gootaa seeruu fi aannoleen. Itayyoo fi gurundee abboomsaaf sammaariin. Dhummugaa faliilaa hin cinneen godalmoo duuree keessa mammarame. Aminaa fi shirtaan iyyoo fi galuun sireef shiraar baliin akkam nagaa jirta awwaash mata haaraan irratti mammaraa kofadee dilemmuun dodoota muneesaa siraarof nageelleen du'aayiif asaasaa adaamii keetosaa shaashamanee kutaa laangannoof shiliqaa shaallaafa biijataa yaadii gambalkaakkaa ursaa fi honkooluu gaalamaati duuduu waagii fi cilaaluu bubbisi salaamana. Qeerroo kan lafaa rurrifamuun fafa waanyoon gabummaadha sumaan nurraa kufa qabsootti jabaadhu bakka jirtu cufa tokkummaa qabaachuun hedduu bannu tolche alaaf keessa keenya walitti dagalche bineensa nu nyaate biyya nurraa galche addaa wal qoqqoodu rakkoo nutti dhalche addaa wal qoqqoodu rakkoo nutti dhalche. Kabajamtootaaf jaalatamtoota ilmaan Oromoo hundumti keessanuu kan biyyaa fi biyya alaa xiqqaa guddaan jennu cufti dhiiraan alaa sona Oromiyaa irratti walaloo kutaalee Oromiyaa hunda qabattu wal duraa duubaan yeroo gabaabduu keessatti isin biraaf ga'uu qophii xumurachaa jira. Maarree isinirraa waan eegamu yoo jiraate Gobeellee Show seentanii share like subscribe gochuun akkana jajjabeessitanii fi na bira dhaabbattan asumaan viidiyoo tanaan gabaabsaa. Thank you very much na jajjabeessaa.